Dhalataa Oromoo gaaffiiwwan Albert Einstein osoo hin deebisin lubbuun darbe deebisuuf hojjechaa jiruun wal bara. Raajii Ashannaa fi kan akkuma maqaa isaa fiiziksiidhaan raajii hojjechaa jiruun wal bara. Akkuma maqaa isaa raajii hojjechaa kan jiru Raajii Ashannaa fi dhalatee kan guddate godina Qeellam Wallaggaa aanaa Gidaamittidha. Raajiin barumsa isaa haga kutaa 8ffaa naannoo dhalootaa isaatti kutaa 9 haga 12 ammoo mana barumsaa bultii addaa Odaatti barate. Raajiin maatiin isaa ijoollee 10 qaban keessaa mucaa salgaffaa yoo ta'u mana isaaniitti barnoonni bu'uura jireenyaati jedhamee waan amanamuuf hundi isaaniiyyuu barachuu hima. Barattoota manni barumsaa bultii addaa Odaa yeroo jalqabaatiif qormaata kutaa 12ffaaf dhiyeesse keessaa tokko kan ta'e Raajiin qabxii akka biyyaatti lammaffaa ta'e jechuunis 647 galmeessuun Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaa seene. Yuunivarsiitichaayis gosa barnootaa Applied Physics fi Applied Mathematicstiin digirii 2 baratee qabxii olaanaadhaan xumuree bara 2014 akka lakkoofsa Itoophiyaatti eebbifame. Barumsa yuunivarsiitii isaatiinis gosoota barnootaa 60 baratee hundaan qabxee A+ galmeessee kan xumure yoo ta'u qabxiin kun akka biyyaatti isa duraa ta'ee kan galmeeffamedha. Qabxii olaanaa inni galmeessise kanaanis Yuunivarsiitii Teekinooloojii sadarkaa idil addunyaatti beekamaa ta'e Massachusetts Institute of Technology yookaan MIT carraa barnootaa digirii 3ffaa yookaan PhD kallattiidhumaan kenneefi. Raajiin ammas raajii Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaatti hojjetaa ture itti fufee jira. Barnoonni inni amma barachaa jiru Theoretical Physics yoo ta'u gosa barnootaa kanaaf jaalala guddaa akka qabu hima. Gaaffiiwwan fiiziksii Albert Einstein osoo hin deebisin hafe baay'eedhaaf deebii kennuuf hojjechaa akka jiru Raajiin himeera. Gorsaa isaa kan ta'an Profeesar Baartaan Zuwibaachii fi namoota biroo waliin ta'uun mata dureewwan Type 2 RR String Fields and Exotic Deformism, Boundary Terms in String Fields Theory, Gauge Algebra and Deformism in String Field Theory jedhaman irratti waraqaawwan qorannoo joornaalota irratti maxxansiiseera. Otoo gara Ameerikaatti hin imalin dura waggaa tokkoof dhaabbata Itaaliitti argamu Abdusalaam International Center for Theoretical Physics ICTP jedhamu keessatti barumsa waggaa tokkoof baratee qabxii olaanaadhaan xumureera. Raajiin mul'ata isaa gara fuulduraa yommuu ibsu hayyuu Theoretical Physics ta'uun gara biyya isaatti deebi'ee barattootaaf carraa uumuun barbaadaa jedha. Tibbana yaa'ii giddugala yaadamee fiiziksii idil addunyaa galma dhaabbata mootummootaa gamtoomanii Niiwuorkiitti taa'ame irratti dhiyaachuun muuxannoo isaa qoodee ture. Waltajjii kanarratti iddoo dhaloota isaatii kaasee haga Massachusettsitti Ameerikaatti bu'aa bahii keessa darbee ibseera. Iddootti dhalatee guddatetti meeshaaleen barnootaa barbaachisan akka barbaadamitti kan hin argamne ta'uu Raajiin himuun kompiitarallee kan argate gaafa yuunivarsiitii seene akka ta'e dubbate. Saayinsiin uumamaa dafee bu'aa waan hin argisiisnee fi waan ulfaatuuf namoonni baay'een akka hin filannellee eere. Innillee waa'ee kwaantem fiiziksii kan dhaga'ee gaafa barumsa sadarkaa lammaffaa xumuruu akka ta'e eere. Itoophiyaa keessa dhaabbileen barnootaa olaanaan Theoretical Physics barsiisan akka hin jirre dubbachuudhaan kun immoo akka Applied Physics baratu isa dirqisiisuu hime. Yuunivarsiitii amma itti barachaa jiru keessaa gurraachi isa qofaa ta'uu fi dorgommiin barattoota biyyoota hundarraa walitti dhufan waliin taasisu cimaa ta'us dubbate. Barattoonni biyyoota guddatanii dhufan waa'ee saayinsii uumamaa ka'umsarraa ka'anii waan beekaniif dorgommiin isaa waliin taasisu cimaa ta'us cimee hojjechuu isaatiin bu'aa qabeessa ta'uu himeera. Raajiin jireenya isaa keessatti wantoota isarratti hidhatan yaadaa duubatti harkifamuu akka hin barbaanne ibse. Kanaafuu amalli akkasii kun immoo milkaa'uu cimee akka hojjetu isa taasisuu dubbate. ETVtu gabaase.